An sababa miccoo tanaatu miree bara amma faayoo naa lolu jiru. Keessumaa yoo ta'e bakka biraa anaa geessaniiti. Amma anoo deemtu amma kana. Isaan na beektamoo sin beeka, akkamiin fuutee bakka biraatiin si geessa jechuu jirtaa bara. Na beektamoo sin beeka. Eega. Raajuu. Maal ol hin seentu? Coolas miti hojii maal qotta? Ani hojii seena. Maali kana kennu? Faayoon isa kun? Faayoon ammoo uummata kubra qabbaase yaani. Gabbaate. Hosseni. Aboonni qabbanaa. Mooni oowwa. Maal sir? Raajuu. Amma yaani dhimmoon siyaasa maal beektaa? Abaa barbaadee jirtu. Kan amma hedduu takka rakkatu jira. Abaa dandeetee. Akkam jechuudha? Sababa kiyyarra akka jirtu? Maaliif? Amma raajuu maal beektaa? Dhugaa jirtu sana hime maal? Maaliif? Dhugaa osoo hin taane nama kalee galgala yeroo inni ol seenu faayoo lulmaan afaan baateen. Akkam jechuudha? Akkam jechuudha? Ibi ishii miccoo tana jechuudha yaani ordii haalli sun jirtu jira. Dhugaa jirtu sanatti hime. Maaltu nu gidduu jira? Amma duuba dheengadoo go'aan fi karaa walii dhufnu akka nama baqa miccoo tana yaani san dura bilbilaan yookaan akkasii wal quba qabu nama gartee bakka bila garaa baatee bika deemtu hin beekne akkas fakkeessiteetuma akkana akkana akkuma nan siin jee jiini yaani yoo faayoo akka biraa fudhate. Ati imma waa'ee wardii fi waa'ee fardi waa'ee wardii keessa maaltu? Waa'ee wardii keessa wanta qonna naqan jiru akkamiin nan neena dirqama fakkeenya faayoo tana maal akkamitti waadaa seenee fi akkas godhu mana kana. Dubatun akkamis ni Amma sababa tana amma faayoo faayoo namaan tana natti aaru jirtu naan baqa waamee kan jechuun eedan maan tana waamee kan hin sidaa maal maal jettee erteemi. Maaltu jidduu jira? Waa'ee isiidhaa itti dhiyeesse. Faayoo immoo ilmaan haa fiddu. Ilmaan haa fiddu. Ilmaan eessa jiran jii gaafadhu. Eenyu? Faayoo gaafadhu. Ee gaafadhu. Jalqabatu osoo isin waliin galin akkamitti ilmaan gaafadha faayoo wanti. Haaju. Akkam nuti walii galu? Nuti walii galu dhabne maaltu jira? Ilmaan jalqaba guyyaa. Biyyoon keessummaa haala gabaabatti. Tamaam keessummaa ishiin. Keessummaa. Guyyaan dura dhufu san ijoollee gaafannaan ijoollee maaliif gaafattaa wajjin naannoo itti akka faratti. Hayyee tamaam ijoollee rakkoon qabu dura gartee yaani keessattuu dursaa eeba gartee isin waliif fayyitanii san booda rakkoon qabu ijoollee yaani ijoolleen silaa wayii eessa deemte fakkeenyaaf bara. Saniif nama jalqaba gaafonni dursu isin walitti yaani araarama keessanii yookaan. Sanee naaf isii naaf. Ammaan tana immoo akka ishiin naan jettutti maal ijjimoti yommuu godhi yeroo ishiin isitti akka waan waa isin jidduu jiranii kana itti fakkaatu jirtu jechuudha. Eenyu? Naaf isii gidduu naaf isii gidduu na dhageenye isii wal beekne duraan. Wal beeknaan garuu immoo akkuma obbolummaa wal barre tanaaf dura simee hin ture. Akkuma obbolummaa wal barre bas ammoo dheengadda tasa taatee na bilbiltee bakka san na eegi jeenii dhufu jirra bakka akkasii na eegi jeenii waliin dhufne karaa gabaabaatti. Keessummaadha isiin gabaabumatti. Isiin keessummaadha ammallee bakka haa teessu haa nyaattu haa dhuydu wanni isin nyaattee dhuydu waan mana kiyya manni mana kiyya bara. Ati wanni si galchu ati wanni si galchu hin jiru. Ishee si jettiiti akkuma. Akkam dhugaa beektu. Anaa silaa saahiba keetii kanattu dhugaan hime. Akkin itti jalqaba biraa deeme faaya biraa gabbee. Raatuun jalqaba irratti yoo gartee deebi'ee dhalaa gartee maal maal jala deebi'ee kama shaakila godhu ta'ee akka mana kanatti hin finne naan jetti. Tamaam hin jeen yaani akka gartee namta kaayitti hin illee dubbannaa hin jeen. Achi kanatti yookaan si gaafadhu waan siin jee qofa tamaam jii micoon ammoo akkanaa jetti karraa akkanatti fuudhee maal maal naan jetti. Hey waa sun ammaa sana. Afaan ishiitiin nama gotti bara dubbatu jirti bara wardiin. Yeroo san ishiin hirribaa na haaftee beelaan na jira jeen gaa ifirraa waa hundaa'u. Maal jettee nu Waa hedduun jeen hoggaa san takkaa fi lamaan sin beeku haraaraanis na jirti Keessummaan yoom deessee afaan dhadheetee nama. Ay keessummaa jechuun maal jechuun keessummaan guyyaa tokko dhalaan keessummaa qabdi. Tamaam ansarra kun qabu laala amma keessummaa taatee waan beekte taateen ansan beektee anaa miti nan galchu garuu moo. Yaa faayoon bakka beekte yoo siitee unaas baasa. Jechuun ati na biraa guyyaa qabda. Kan osoo hin taane ani ishii biraa ishii tanas waa taate jalqaba gartee yaani mana kana ati hin beektu fakkeenyaaf. Ani hin beeku na fidde galatoomee illee. Sarara kun qabu galata hin barbaachisu. Ani amma laala gabaabumatti mee waan takka hin barbaadu. Wanti takka ittiin hin barbaadu har'a guyyaa 3 moo 4 si'a. Eega mana kan dhufne 3 4 4 akkasii deemu gabaabumatti. Eega mana kan dhufne ani waa'ee isii ijoollee waa'ee isiidhaa waa'ee ijoollee dubbatu mina geesse. Isiinis si qofaan baranattis dubbatte miyyoon tun maaliif as teessi jette keessummaadhaan jeen. Intala tana narraa baasii jette. Ana immoo narraa baasii osoo hin ta'in ni jira miti eegaa. Baasii osoo hin ta'in isiin isin amma dalagaarraa dhuftee miti bikkaara baasan irraa wal dhabanii dhufti. Dalagaa suuta laalleetii fi dalagaa geessina jechuun yoo barbaachise jechuudha. Amma ammaas namni akkanuma baasinirraa gujanii manni kun sirri hin jirtu, manni karabbiiti hogguun siin jee manni kaarabaati waan keessaa fanne qofaatti eenyu malee. Dhaabni kaarabaati garuu immoo abbaa keessa galuuti, manni abbaa keessa galuu qaba. Akkam jechuudha? Aywa. Fakkeenya mana kanaayyee sababa gartee si faa waan wanni faa kophaa ishii gadi jirtu. Saadee wal lolchisin kana. Tamam, kun laa wal loluu maaltu jira, dhugaan sitti himu jira bara. Osoo jalqaba dhugaan natti himte waan kana keessa ni hin seenu ammaan tana. Tamam, eefe ishiin keessummaa na jiraa jira. Keessummaa laami. An sababa miccoo tanaatu miree bara amma faa naa loluu jiru. Keessummaa yoo ta'e bakka biraa anaa keessa deemu. Amma anoo deemu amma mana kana. Anaatu bakka biraa keessa namni keenya nama hedduu jira yaani warra gartee maatii qaban warra gartee namoota hedduu jiraami. Nuti barbaadee nu qabna. Anaa achi keessa. Laa isin amma walii keessummaan isin lamaanuu ifaanuu walii keessummaan. Isaan na beektamoo sin beeka, akkamiin fuutee bakka biraatiin si geessa jechuu jirtaa bara. Na beektamoo sin beeka. Eega isaa wajjin dhufeemi. Laa isin beeku. Si wajjin dhufee. Amma si bara malee isin beeku. Keessummaadhaa miree yaani asii fi bakka. Keessummallee hawween si wajjin dhufe. Na wajjin dhufne. Eega si wajjin. Ati na ni beekta. Laala afaan akkanaa kanan beeku. Afaan akkanaa waggaa jechuudha. Ni dhagee barka saadee bara gabaabumatti isiin waa'ee siidaa dhiis mee ittiin ciqamee. Faayoo mee faayoodhaan na dhagee waa'ee faayoodhaati faayoon mashaakila qabdi. Faayoon rakkina hedduu qabdi. Maaliif namni mataa nama lama anaa fi isii fakkeenya sumaa fi isii dhoysee cajee taa'u. Anamma isii yoo beektaa bara amanaan jiru bara faayoo mataa. Maaliif aboo guyyaa tokko bara isiin akka isiin kofootti nama cirte kofoon haaraan akkana bideen deemsi hoggus magaalaa dhufee kaadde kanaan nama yeroo deemte ta'ee asumaa qabdee asiin kofoo mataa lama achitti yeroo basimaatu. Isaanan gaatufa dirree adii baastee waan dubbanne maal irraa sanii boo yaani haara waan sanfaasi keessa jira sanii boo ishee jechuun amma dirratti furdumaa fidde jechuudha. Kun jaallaa isin Daa waa'ee amma haala saadii maal taate mantana waa'ee fuudhaati isin haaseen taama hojii. Tamaam ayyeen jaalata akka isaanan. Eegatis amma akkanatti bara faayoof dhimmamu jirta ami. Hedduu dhimmamuuf jirta. Allaan. Laal eega akkas ta'e na dhagee waan takka taniitiin ammallee ati akkamitti mana sii barte haa akka ji. Lammaffaa bikkaan ani jiru hoo osoo ani akka inni dhabeetti siifi firoon akka bikkaan ani jiru arguu dandeessa lammaffaa. San booda immoo asillee dhufne ammallee isiif dhimmamtee dubbachuu jirtu waa'ee ilmaan kiyya akkamitti dubbanne. Ijoollee isaan na dhage ijoollee isaan fidiitii yoo faayoon kadhadhattee fuudheetiin biyya jira fudhaa kalas. Tamaam ijoolleedhaa bara maraatu kana keessatti amma akkamitti gartee yaani bikkaan ani jiru akkamitti ibsanii waan jiruufi. Nuti nama hedduu yaani si duubaa si gaggaafannee eefa achi bee hatta agartee bikkaan sanuun qoranneeti yaani san booda si argachuu dandeenya. Tamaam bilbilaan keenya maraa qorannee. Ambar maan harkatti ni miti. Akkasii wal dhufne faayoo immoo nama hedduu nu gaafatu ture yaani barbaada maal maal jennaan san booda gartee adilleen guyyaa namoota adillee guyyaa wal garru namoota gartee beektan gaggaafataa wanta hin jenne. San booda nama gartee hanqa nama dhalaa jechuudha nama hedduu gaafanneeti. Isii mana sii gartee dhuftee san booda natti himte garuu immoo amma laalee ilmaan amma laalee ati immoo ilmaanis bakka jiran ni beekta. Ilmaanis immoo akkiit dhibbaa dhibbatti bakka isaan jiran ni beekta. Ilmaan maal ittiin beekaa raaju? Laal kun eegan beeyne waa'ee duuba sababa gartee ani akkamitti beekaa isin hangaa fakkeenyaaf isiniin kun jalqaba waliin isin beekaa bakka jechuun ammallee yoo isin waliin tokko taatanii jiraatan bakka ilmaan keessanii wajjin nama ilmaa walirraa qabu akkasuma yaani gammachuun jee jechuun akkasumatti isin gammada. Saniif hin qabee maal jee tattaaffii godhee mana arguu dandee malee ilmaanii hoggan jalqaba guyyaa san gaafatu na shakkitee jechuun na dha'uuf na fiite faayooni ani ilmaan maal irraa qaba qaban. Saadii wanni kanaa tuni waan gaarii miti hedduu takka. Maaltu waan gaarii miti raaju akkati godhu jirtu kanaa waan gaarii. Ammaan hin godhu jiru. Akkam maal hin godhu jiraa maal jechuudha. Xayyibi ilmaan kiyya si jiran jedhar quba qabda. Ilmaanii maaltu na galchee raaju as bara kijibaa na goote bara amma ishii biratti. Bara kana eenyu si fide jalqaba akkamitti waadaa ishii galee. Kijibaa hundi keenya ni kijibna. Tokko. Hundi keenya ni kijibnaa maal jechuudha anaan hin kijibu takkaan maaliif waan ishiitu jiru si kun qabu. An sababa dandeettii rakkoo meeqa seenu jira bara. Bara kanaa si fideemi. Akkam jechuudha. Jalqaba osoo ni Xayyibi baran galata kee hin balleessu bara galatoomiinsi. Nama galata namaaf yoo kun jiraaju. Galata yoo beekte jalqaba jechuun mashaakilaan akkana ammaan hai si wal lolchiisee bara mafaayodhaan. Nage loltuusi waan takka sirraan tartu. Ammaan karaa gabaabaa miidhoo tana keessummaadhaa miidhagina haasiti hin deemaan santu waan namoo raaju. Mana kaasii fidee meesummaa nuu Na dhagaye bakka ani bara fuudhni sin jenne yoo si jala deemte kaasi. Yoo jala deemte. Naa achi walii galtan amma sa'ee fatana ta'an isin jidduun baati eebi gartee kaan wal hin dhageenye ta'e mucoo yoo keessummaa ta'e akka ta'e anaatu fuudhee nama mugaa keessaa. San ta'uu waan nama mana kanaa si fideemi an sababa dandeettii garteemi wannan dhukkee wantaa keessatti hidhamu maal maal an yaanii dalagaa hin qaban si galee. Mee tumti nuu gabbeeme eenyus jala deema yaani. Awon akkana raajoo maan kan arsin si galee. Hay waa'ee xiyyaa miti dirree waa'ee xiyyaa maatu si galcheeti. Maatu si galche kaleessa galgalaa sitti meetiin. Hay dhufirree mana kanarraa maal qabda manni keenyaami. Ati jaarsa namaa jala mana gurii deemtaa waa'ee bakka jirti. Jaarsa namaa kophatti wanni qaban haftee jirti. Khalas wal faama an deemee jira. Dhumattee jirti. Hayatuu ajaa'ibaati. Hay xiqqishuullee yaaddooti. Walumaan deemtaa gartee mi'aanaa miti. Sababa deengada faa illee sababa gartee. Mtuwa keessumaa anaa xiqqoo akkas irra qabateemi. Ana booda anaatu itti himaa fi faa ilki aasimii cidoo kana gartee uffata miiccite kana miiccite aasii abdu gartee. Guyyaa isheen na beeksite san gammachuuti yohoo. Okay. Akkasiimi. Karaa gabaabaan. Yallaa ayyee. Akkas taanaan bareedaadha. Akka beektutti ifirraa as Rakkoon qabu. Guyyuma san ilaalche.